بسم الله والحمد لله له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن صلوات الله البر الرحيم والملائكة المقربين على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين وبعد أذكر نفسي وإياكم بإخلاص النية لله تعالى نياكينا ورمسكنا رب ما في جتش جنة أكنيانو في بيزنس يا دكيسا itti aansuudhaan idan darsii darbe keessatti akka jechuudha rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hojii tokkorraa isa hin shaagallee ibsinee turre jechuudha. Har'aaf mas'alaa isii dhumaa ibsina. Mas'alaan sunis mas'alaa akka muhimmiiti. Akka namni tokko hubachuun barbaachisaadha jechuudha. Aqiidaa keessatti fahmii gahaa qabaachuudhaaf akkaan sirriitti barbaachisaadha. Kanaaf idan hanga dhumatti akka wajjin taatan jedha ماذا قال ولا يلحقه سبحانه وهن رب سبحانه وتعالى سهان اتهن لك أبوجا مالف لأن الوهم سهان يدور حول ما ألفه الإنسان من الشيء المحسوس نينا النواجع يعني وافتيسون نينا النوا مال رنا النوا وان نمني ميرا إساتين بيك قامولي ميرا إساتين وان إني بيك إرنا النواجع وان إجان أرجي إرنا النوا إجان أرجي كجرو كان ججبين إسا بيك هركان توكي يوكين يعني سغالي قران sagalee jabaa sagalee waan jedhee gurraan kadhagahee jiru waan akkasisan idan fotoifatuu danda'achu waan qaamolee miiratiin itti dhaqqabe tokko alladhi lahu hajm ammas wanti sunis kan maal qabu qaama ka qabu wa shaklin boca ka qabu wa lawnin halluu ka qabu wa hayyizin bakka ka qabu wahii kaasuu danda'a kanaan alan kaasuu jechuudha waan qaama hin qabne waan dheerina furdina bal'ina hin qabne wahii kaasuu hin danda'u akkasuma waan boca wayii irratti hin jirre kaasuu hin danda'u kan halluu malee waan halluu hin qabne wayii kaasuu sammuu keessatti hin danda'u akkasuma waan bakka keessa qubatee hin jirre kaasuu hin danda'u jechuudha. Sifootan kun hundinuu immoo sifootan inni kaasuu ittiin danda'u kun hundinuu sifa uumamtootaati malee wallaahu laysa kadhaalik rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akkasii sifootan kanaan himamu idan kanaafuu kaasuu hin danda'u jechuudha. Sanaafuu wahmii keessatti kaafachuu hin danda'u. Kanaaf namni tokko maal yaadu maal hin jedhu ربي سبحانه وتعالى يعني بكا مالي جرو كن ناهبتمون دنده جچون دندت يعني كذا جچون ناهبتمون دنده يوجد بكا مالي واجراتون ناهبتمون يوجد اذا ربي نسو بكا نومين اندور جراتان تور جچو كتا كنا في ذن هبتمون دنداج عقلين سمون نيكيبلا مالين كيبلا اك ربي سبحانه وتعالى بكا مالي جراتو سمون نيكيبلا غرو مالين دندين علم نما فوتيسون دنده سمو كيساتي فوتيسون دنده وجو kanaaf ammas jechuma san irra deebi'anii yani hiikama amma dubbanne kana irra deebi'ame jecha biraatiin ibsanii maal jedhan walaa yaktanifuhu aqlun ay laa tuhiitu bihi alcuquul rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa aqliiwwan itti hin marsitu akkas jechuun yani foteessuudhaan daangaa itti gootee foteessuun aqliiwwan hin dandeettu jedhan maaliif daangaanuu isaaf hin jiru walaa yatakhassasu bidhihni falaa tatasawwaruhu aladhaan akkasuma ذهنين سمون وان أكناتي جتة كبتيسو هندنديتو وان فتيسو هندنديتو وان فتيسيته وان إيرينا بلإنا من أمين كابو كان يجود وانتي سمون نما فتيسو دنديتو جو ربي كان نيمامو ولا يتمثل في النفس أكاسم ربي فكينيا وهي قد أمي عقلي كيستي سمو كيستي فكينيا إساف كاسون سمو كيستي همالو جان لأنه سبحانه لا مثل له فكينيا إساف انجرو يعني وانا كنا فكاتا يتيب سندن ديتوجو ولا يتصور في الوهم سيها كيستي أما اللي هم فديفمو لأنه لا صورة له صورة الآن وان هم من فيجو ولا يتكيف في العقل أما أقلي كيستي أكاتا ننقل أمو فيجو لأنه لا كيف له أكاتا وان قبل يعني صفة أرقما وهي صفة كان رازفة كان ججرم يرمي عقلي كيستي تنمم رب سبحانه وتعالى هم ملوج مالف
sifti isaa hundinuu jalqabaa fi dhuman qabdu jechuudha. laa talhaquhu al-awhaamu wal afkaar idan kanaafuu rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa itti hin dhaqqabdu jechuudha. maaltu seehaa fi xiinxalaan rabbi itti hin dhaqqabdu. kana jechuun ay laa tudriku haqiiqatahu yaani aqliin dhaata rabbiitti gahuu hin danda'u. li'annahu laa ya'lamu allaha ala alhaqiiqati illa allah kan haqiiqatti rabbiin beeku isuma qofa. idan nuti akkamiti rabbiin beeynaa jennare idan rabbi beekuun kenna dhaata isaa san sammutti foteessuu osoo hin tahin akkamiti rabbiin beeynaa waa sadihin tokkoffaan wanti rabbiin ittiin himamuun maluun isa himu tokkocha jalqabaa fi dhuma hin qabne dureessa waa tokko ittiin hajamne beekaa dandaha ka dhumni isaaf hin jirre jalqabni ka isaaf hin jirre fedhiin isaa guuttamtuu kan taate dhagaha dhageettii teenna hin fakkaanne neen himamu akkasuma argaa argiinsa keenna hin fakkaanneen himamu akkasuma dubbataa dubbii teenna hin fakkaanneen himamu akkasuma rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jiraata jireenyi isaa jireenya keennan wal hin fakkaanne uumamtoota tokkollee garuma kamiinuu sifa takkittii keessatti illee hin fakkaatu yoo jette idan waan rabbiin malu subhaanahu wa ta'aalaa isaan himte jechuudha. faallawwan sifoota kanaarraa yoo isa qulqulleessite faallan sifoota kanaa faallan jalqaba qabaachuu dhabu jalqaba qaba jechuurraa rabbi yoo qulqulleessite dhuma qaba jechuurraa rabbi yoo qulqulleessite hinii hajama jechuurraa yoo rabbiin qulqulleessite wallaalumsarraa rabbi yoo qulqulleessite dadhabbirraa rabbi yoo qulqulleessite fedhiin guutamuu dhaburraa rabbi yoo qulqulleessite duudummarraa rabbi yoo qulqulleessite akkasuma du'iinsarraa rabbi yoo qulqulleessite dubbachuu dhaburraa rabbi yoo qulqulleessite uumamtootatti fakkaachuu irraa rabbiin yoo ka qulqulleessitu tahe idan waan lammaffaa beeyte jechuudha. sadaffaan waan haqa rabbii keessatti baqqa'u beeku yaani rabbiin haqa isaa kennuun baqqamaan waan fedhe hojjechuu akka rabbiin waan fedhe hojjataa tahe beekuudha. waan fedhe uumaa waan fedhe dhabamsiisa. kana yoo beeyte idan kana beeytee jala sarartee yaaddee shakkii tokko malee kana yaannan ati maal gootee rabbii kee beeytee jirtaa itti amantee jirtaa jechuudha. idan kanaafuu amanuudhaaf iimaanni kee sirrii tahuudhaaf maaltu shartii miti zaata rabbii foteessuun shartii miti foteessuu iyyuu hin dandeettu jechuudha. maaliif akkuma ibsinetti wanti ati foteessuu dandeettu waan fakkeenya akka isaa agarte qofa waan fakkeenya isaaf hin argin tokko foteessuu hin dandeettu. kanaafuu idan rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa foteessuuf yaaluni dogongoraa jechuudha. kanaaf walidhaalika نهى السلف عن التفكر في ذات الله وري سلف جتون إسانوان جارا سدن درا كيس جراتن تو سلف إدم جارا سدن درا جتون جارا نكون بيكامو أمتا دبتوك جارا سدن درا جتون إذن أمتا دب سدن درا كيس إسانن جراتن مال جامني سلف جدمن جو جارا درا جارا إرجم ربي في عليه الصلاة والسلام صحابا كيس جراتا توراني jaarran lammaffaan jaarraa warriin saxaabarraa baratan keessa jiraatanii jaarran sadaffaan jaarri warra saxaabarraa baratanirraa baratan keessa jiraatanii jechuudha. yaani jaarraa saxaabaa jaarraa taabi'iin jaarraa atbaa'u taabi'iin jedhamanii beekaman. jaarran sadan kun jaarraa ergama rabbi alayhi salaatu wassalaam faarsaniidha. maal jedhanii khayrul quruuni qarnii irra caaltuun jaarrawwanii jaarraa an keessa jiraadhu kanaa jedhan. ثم الذين يلونهم جارن اتئان موتيو جارن خير من الرجال من جارا كنت آنو جارا كنت آنو كناجان أمس جارن جالم مادان جارا كنت آنو جارا مت آنو جان إيجا سنبود ما يعني ثم يفشو الكذب سنبود أجرو كجيبة ببل أتا نموني waan diinirraa hin tahin diinirraa jedhanii kijiboon jaarraa sadan kana booda ni babal'ataa jedhan jechuudha. wanni jaarraan sadan kun ulamaa'iin jaarraa sadan kana keessa jiran jechoota isaanirratti wanni muslimtoonni dhimmamanii
itti yaaddawanii aqiidaa akka isaan ibsanitti ibsuudhaaf deemamu maaliifi jaarraa kanatu jaarraa khayrii jaarrati jechuudha akkuma rasuulli alayhi salaatu wassalaam faarsanitti jechuudha. Kanaaf idan jaarran kun yaanni inni irra turan yaada ahlu sunnaa wal jamaa'aa kana jechuudha. Amma ibsaa jirru kana. Kanarratti gahuudhaaf idan kitaabonni ni jira jechuudha. Kitaaba Abu Haniifan qopheessantu jira. Kitaabni ammas al-aqiidatu xahaawiyyaa kan jedhamutu jira. Kitaaba hedduu jira jechuudha. Kitaabota kanatti deebitee yeroo laaltu waan amma kitaaba kana keessatti dubbannu kana achi keessatti ibsamee jira jechuudha. Kanaafuu idan aqiidan salafaa aqiidaa kana san booda dhufee namni tokko faallaa kana dhufee ani salafiyyaadha ofiin jechuu hin danda'u. Salafiyyaa jechuun hiikan isaa hordofaa salafaa jechuudha. Yoo warri salafaa irra jiraatin akkam salafiyyaa jedhama hin jedhamu jechuudha. Kanaaf idan warri salafaa maal akka jedhan laalla maal jedhan walidhaalika naha salaf warri salafaa maal irraa dhorgan ani tafakkuri fi dhaatillah dhaata rabbii keessatti tafakkura gochuu irraa dhorganii maal jedhanii qaala al-imaamu suufiyyu dhinnuun il-misriy mahma tasawwarta bibaalik fallaahu bikhilaafi dhaalik rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa osoo hanga feete waa tasawwura gootee foteessitellee waan ati foteessite san gonkomaa hin fakkaatu jedhan jechuudha. Kanaaf idan zaata rabbii keessatti xiinxalluu irraa salafni dhorgaa turanii jechuudha. Kanaafuu ani waan xiinxallee waan kana ragahuu hin danda'iniif waan kana hin hubanne jechuun kee sifa rabbii keessatti zaata rabbii keessattis kuni karaa salaf irra hin jirre irra jirtaa jechuudha yoo akkas ka gootu taate. Kanaaf rabbiin warra salafatti hidhatanii karaa salafaa karaa khayr quruu irra deeman irra deemuu irraa rabbiin nu haa taasisu jedha. Boqannee walitti deebina nagaan naaf tura. Idan boqonnaa booda walitti deebinee jirra itti fufna. Karraa dubbataa turre jecha salafaati ka isaan akka namni tokko zaata rabbiitti gahuudhaaf sammuu keessatti xiinxallaa akka hin goone ka isaan irraa dhorgaa turan jechuudha. Kanaafuu imaamu dhinnuun il-misriyyi maal jedhan jenne mahma tasawwarta bibaalik fallaahu bikhilaafi dhaalik. Osoo waan feete xiinxalliteetiin sammuu keessatti illee waa foteessite waan ati foteessa rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hin fakkaatu. Maaliif waan ati foteessun uumamaadha. Qaal wadhaalika sunis maaliif li'anna kulla maa tatasawwaruhu bibaalika makhluuq wanti ati foteessitee sammuu keessatti foteessun hundinuu waan uumamaadha. والخالق ربين إمه لا يشبه مخلوقه وما فكاته يعني أتي وانا أتي كافتي جرسون وان ديرين بل إن فردينك أبوي كافتيجو سن ما إني وما راجو ربي سبحانه وتعالى وما فكاته بأي وجه من الوجوه كرم كمينو يعني صفة تنرى صفة مينو صفة وممتوني تين هما منرى ربي سبحانه وتعالى هني ما وجه وانا تكافتي سن إمه وان صفة وممتون تدي هما وجه إنه وما راجو فلا ذاته يشبه ذوات المخلوقين ذات ربي سبحانه وتعالى ذات أممتوتا هنفكاتو ولا صفاته تشبه صفات المخلوقين أكسم صفات ربي سبحانه وتعالى صفات أممتوتا هنفكاتو ولا فعله يشبه فعل المخلوقين أكسم وجيوان ربي سبحانه وتعالى وجي أممتوتا هنفكاتو ربي سبحانه وتعالى وجين إساء وجي أممتوتا هنفكاتو كنافة ربي سبحانه وتعالى وجين إساء وجي أممتوتا هنفكاتو وجي ربي ماين uumiinsa waan tokko dhabamarraa gara jireenyatti seensisuudha jechuudha. Okay, hojiin uumamtoota maal sababa. Yani sababa jechuun kasbii jedhama jechuudha. Waan tokko fedhii isaa waan sanitti yeroo inni gara galche Rabbiin subhaanahu wa ta'ala tattaaffii isaa wajjin waan san isaa argamsiisaa jechuudha. Yeroo inni fedhii isaa waan sanitti gara galchee tattaaffii godhe waan inni barbaadu san Rabbiin maal godhaafi yeroo sanitti isaaf yoo fedhe isaaf argamsiisaa jechuudha. Yoo argamsiise idan namticha kanaan karaa tattaaffii gochuu fi fedhii waan san hojjetuutti gara galchuu sanii maal jennaani hojjatee jennaan kasbii jedhama maqaan isaa. Garuu hojiin Rabbi subhaanahu wa ta'ala uumiinsa waan san dhabamarraa duraan dhabamaa akka ture gara jireenyatti kan seennu Rabbi jechuudha. Hojii tahina zaata tahina waan qaama qabu tahina kuni hundinuu jechuudha. Uumiinsa Rabbiitiin taha ilmi namaa yoo kan sababa itti ta'u taate maal maqaan isaa kasbii jedhama. Hojiin isaa maqaan isaa kasbii jedhama jechuudha. Waan san dhabarraa jireenya finne. Kama dallata ala dhalika al-ayatul karima. Akkuma
Ayaan tuni qajeelchitutti marratti qajeelchiti akka rabbiin subhaanahu wa ta'ala zaata isaa keessattis akkasuma sifootan isaa keessattis akkasuma hojii isaa keessattis akka uumamtoota hin fakkaanne irratti qajeelchiti. Ayaan sunis qaala Allahu ta'ala laysa kamithlihi shay. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala garuma kamiinuu waa tokko hin fakkaatu. Idan waa tokko jechuun maal jechuu jenne? Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sifuma takkitti keessatti illee uumamtoota hin fakkaatu jechuudha. Idan maal hin jedhamu? Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sifa guutuu keessatti uumamtoota hin fakkaatu garuu sifa garii keessatti hin fakkaata. Sifuma takkitti keessatti illee hin fakkaatu. Namni gariin fakkeenya maal jedha? Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sagalee maan haasaa dubbiin isaa jalqaballee qabdii dhumallee qabdii jedhaa jechuudha. Maaliif yaani kana keessa rabbiin uumamtoota fakkeessutu jira yoo jettee maal jedha? Sifa takkitti yaani rabbiin uumaman fakkaatu jechuun kan isa yaani sifa hunda keessatti uumaman fakkaatu jechuudha jedha. Yaani yoo akkas ta'e wanni fakkaata qabu tokko illee hin jiru jechuu ta'a jechuudha. Yaani idan fakkeenya rabbi irraa dhabamsiisuun sun maali? Osoo sifa takkitti keessatti illee taate sifa hunda keessatti fakkaatu osoo hin tahin yaani sifa hunda keessatti fakkaatu bichaa osoo hin tahin sifuma takkitti keessatti illee wanti rabbiin subhaanahu wa ta'ala fakkaatu hin jiru jechuudha. Osoo kan qeebalamu taate jechi isaan jedhan sun maal jedhan isaan? La sifa hunda keessatti hin fakkaatu garuu sifa garii garii keessatti akka dubbii akka fedhii kana keessatti ni fakkaata jedhanii jechuudha. La osoo akkas ka ta'u taate nabiyyiin keenya Muhammad alayhi salaatu wassalaam sifootan namni biraa ittiin himamnee ka isaan ittiin himamu jiran. Matalan irra caalaa uumamaa ta'uu. Irra caalaa uumamaa ta'uudhaan sifa kanaan ergama rabbii malee alayhi salaatu wassalaam ka himamu hin jiraa? Hin jiru jechuudha. Kanaafuu idan isaan sifa kana keessatti waan uumamtoota fakkaanneef kanaafuu isaan laysa kamithlihi shay jennaan hin jennu jechuudha. Jalqaba jannata ka seenu ergama rabbii alayhi salaatu wassalaam. Idan sifa kana keessatti isaan eenyu faalleessaa jiranii uumamtoota biroo. Shafaa'aan guyyaa qiyaamaa eenyu qofaaf isaan qofaaf. Idan shafaa'aa akhiraatti qabaachuudhaan shafaa'aa guddoo qabaachuudhaan kan isaan qofaa jechuudha. Idan kanaafuu sifa hunda keessatti ka isaan fakkaatu waan hin jirreef isaan fakkeenya hin qabanii jennaan laa. Idan waan sifootan garii gariidhaan dheerina qabanii furdina qabanii kanaafuu idan fakkeenya itti isaaniif jiraa jenna jechuudha. Idan kanaafuu fakkeenyi rabbiif hin jiru jechuutti ka fedhamu sifuma hunda keessattuu ka rabbiin fakkaatu hin jiru. Sifti takkittiin tan uumamtoonni ittiin himamirraa rabbiin subhaanahu wa ta'ala tan ittiin himamu hin jiru jechuudha. وقد قدم الله في هذه الآية آية ما دبنتنا آية ليس كمثله شيء وهو السميع البصير يتوتنا كيستي ربي سبحانه وتعالى درسي جرا يعني درسي دبتيجو التنزيه أكا فكين يرى قل كلها تهي درسيت دبتي على قوله جج إساتر وهو السميع البصير يعني آية هما لما كيس جراجو همني توقفان ليس كمثله شيء همني لما فان وهو السميع البصير اوكي هما لما كان الرا همني درفمه جتش درفمه جتش ليس كمثله شيء كما رتك اجلجو ربي سبحانه وتعالى وان انسان مل هندر فكين يرا قل كلها هذا كجد يغا مال جدمه وهو السميع البصير اني ارغادس دغها دا اذن علماء مال جاني وانتي تنزيهني دبتمي سنبودا سيفتي ربي دبتمتيف حتى لا يتوهم أكن سهم نيفي أن سمعه وبصره لقيت ربي تيفي أرغان إسالي كسمع وبصر غيره أكا أرغا في لقيتي وان بيرو أكا هنسيهم نيف جيتشا ربي سبحانه وتعالى أكا فكين يرى قل كلها تهي لقيتي في أرغينسان همما تهو dubbachuu irra dursee jechuudha. Akkan seeyamneefi. Kanaaf maaliif akkan seeyamneef jecha assami jedhu dhageettiidhaan ilmi namaallee ni himamaa rabbiillee ni himamaa jechuudha. Okay. Dhageettiin yeroo himamu nuti rabbii fi uumamaa walitti fakkeessinaa jechuu miti. Dhageettiin rabbiin ittiin himamu subhaanahu wa ta'ala sifa jalqabaa fi dhuma hin qabneedha. Dhageettiin rabbiin subhaanahu wa ta'ala ittiin himamu jalqaba sin qabdu dhuma sin qabdu. Okay. Dhageettiin immoo tuyyuu ilmi namaa ittiin himamu maal? Dhageettii jalqabaa fi dhuma qabduudha jechuudha. Okay. Dhageettii ilmi namaa ittiin himamu dhageettii gurraan ta'uudha. Dhageettiin rabbiin subhaanahu wa ta'ala ittiin himamu immoo tuyyuu gurrarraa qulqullaadha. Argiinsa ilmi namaa ittiin himamu argiinsa jalqaba qabu. Akkasuma argiinsa maalitti hajamu kan hadaqaa ijatti hajamaa jechuudha. Garuu argiinsa rabbii immoo akkasii miti. Kanaaf akka namni
rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akkuma kennaa kanatti arginsiisa jalqabaa dhuma qaba jechuu akka hin seeneef waan jechi argaa jedhamu ilma namaa irratti illee dubbatamuuf waan jechi dhagahaa jedhamu ilma namaa irratti illee dubbatamuuf jecha rabbiin dursee akka ilma namaatti fakkaaturraa qulqulluu akka tahe dura nuuf ibsee jechuudha. Garuu rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa siftii argiinsaatii fi siftii dhageettii jalqaba qabaachuun maletti akkuma sifoottan biroo isaaf sabattee jirti jechuudha. Kanaaf idan aayaa kana keessatti tanbiiha hagana ga'utu jira jechuudha. فهو سبحانه ربي سبحانه وتعالى يسمع الأصوات كلها سجليون هندان دغها بسمعه الأزلي دغيتي جلقبهن قبنين دغها من غير حاجة إلى أذن غرا قراتي هجم ملت أو آلة أخرى غرا مشابرو فيدمتي هجم ملت ربي سبحانه وتعالى سجليون هندا دغها داجو ويرى المرئيات كلها ربي سبحانه وتعالى أكسم وانتوت أرقمهن دائساتيو ني أرقا برؤيته الأزلية أرقين سإسا كان جلقبهن كبنين من غير حاجة هجم ملت إلى حدقة قال بردي إجا يوكين قراتي إجا أو شعاع ضوء تكيمو قرأ إثنانات يجو نتي مالت هجمنا أرقين سكين كيستي درقما حدقان نكيس يراجو كبدين إجا كباتشو كبناجو kana malee arguu hin dandeenyu ammas argiinsi ija keenyaa kunuu nu argamuudhaaf maalitti ajabna waan nu arginu san irra ifaan jiraachuu bakka nu agarru san waan nu argaa jirru san irratti yoo waa ifaan jiraate yoo dukkanni waan sanitti marsee jiraate waan san arguu hin dandeenyu jechuudha garuu rabbiin subhaanahu wa ta'aala argiinsi isaa akkasii miti kanaaf maal jedhama rabbiin subhaanahu wa ta'aala mitii gurraatti dhagaa gurraacha irratti halkan gurraacha keessatti argaadha jedhama jechuudha yani najamu jechuudha maalitti najamu يعني فنانات نجم سبحان الله جبريل الأجر وهو سبحانه ربي سبحانه وتعالى متكلم دبت هذا بكلام واحد دبي تقوج أزلي أبدي يلقبها في الأمة هن كبنه لا يبتدأ إن جلقبم ولا يختتم أكسم إن تمرم يعني إن أمته ليس حرفا قبين الليمتي ولا صوتا سقلين الليمتي ولا لغة أكسما ما الليمتي أفانين الليمتي يعني أفان الدادا يعني أفان عربي أفان سورياني أفان كان أني الليمتي ما لي في كان دبين إسا سقلي في قبي في أفان الدادا تنتوين وما ملاجو دركما دبين قبين تاتوس دركما جلقبا كباچو قبديجو دبين qubeen taatu dirqama jalqabaa fi dhuma qabaachuu qabdi sifti immoo jalqaba qabdu sifeen nuti sifa uumamaati jechuudha rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sifti isaa ta inni ittiin himamu ta dubbii sifti rabbii ta inni ta dubbii tan dhaatti isaa ittiin himamu sun jalqaballee hin qabu dhumallee hin qabu jechuudha wa amma lafdhu lmunazzal lafdhiin munazzala immoo lafdhii munazzala jechuun lafdhiiwwan rabbiin buuse ambiyoota irratti على سيدنا محمد نبيك إن محمد رتي عليه الصلاة والسلام نبي الله عيسى رتي يعني إنسان كان فكرة رتي لفظ ربي بوسه فهو عبارة إني عبارة عن الكلام الأزلي الذاتي إني ذات ربي تنجل كبه كمنسا دبي ذات سن إتين هممو سن رتي كجلشا سبب إني كجلشا تهيف جتشا لذلك سنيف يطلق عليه كلام الله دبي ربي تجنة الرتي دبناج يرونتي ربي سبحانه وتعالى قرآن أكما نتي قرانو كانت سورة فاتحات جلقبي سورة قل أعوذ برب الناس اتفت آجتشمتي لفظ منزل لكم ربي سبحانه وتعالى يرومك ألما أوميتين أكلوها المحفوظ كيسة براه أججسا ربي بريسيج كلامني بريسيج كان ربي سبحانه وتعالى قرآن كيستي مال جدا قرآن مجيد في لوح محفوظ لوح المحفوظ كيس يراجع قرآن سنبودا قرآن كان ربي سبحانه وتعالى إذا لوح المحفوظ كيست كان بريسي إنه كلامني أجج ربي تين بريسيج كناف إذن مالي متي وليس هو من تأليف ملك
والملائكة وهي جتشوتا إسا برات فيدمه بريس وهي تيمتي ولا بشر إلما نمان لمتي كنافو أين نرأي قرآني تنزيل من رب العالمين ربي سبحانه وتعالى بوسي نزل به الروح الأمين كان سيدنا جبريل بؤيني القرآن على قلبك لتكون من المنذرين قلبي إرجم ربي ترتي عليه الصلاة والسلام أكا إسان وان قرآن كيس جرون نموتا أجج ربي فالسا أكا إسان صداتي سنيف بلسان عربي مبين أفان عربي فائفة قال هذا نيجو كناف إذن يعني قرآن نكوني ربي تؤكد نقرأ نتكرأ نجومتي وري مشبهة ما جن أكو نقرأ نتكرأ جنا إذن يروس مالتين أمني قرآن تون أمني جو ربي ما جاء ليس كمثله شيء غير مكامينو أكو مريف جنسان قوم كما إذن فكا روجع ربي سبحانه وتعالى غير أسام ما جاني لا أتي سجل لين دبّت أكو ندبّنوت ساي أكو نقرأ نكانتي كراثا قاب ينوال جو سجل لين قبلة جلكاب دلة فتالة يجود هاجو كنافو إذن نفكّات دولة سقران كذا تلّي نفكّات كون جاني ربي مرمني تهاجو كناف هبنا إساني كدوغونغورا كنا ربين ورّا هبنا غاري كاباتة جلابه ربين نهاتاسي سجدا كتابي چلّي أسرتي رومتا ربي ورّا كتابي چتلّي ياده إتي جباته إرددّي أجيفته الرافع يدمو ربين نهاتاسي سجدا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين